TikTokii irraatiin guddifatan hin jiru. Sii galee, eega harkaa qabaatan jechaaf itti fayyadaman malee. Bar namni bar famousa biraa bar VIP algaa irraa kanfalanii, ka Amaaraa kana bar algaa irraa kanfalanii, waa hunda irraa danda'anii, ka tikkeetti xiyyaara irraa danda'anii, biyya biraarra deemee viidiyoo hojjetee, viidiyoo daqiiqa takkaa irratti bar shareiif likeiidhaan namni jala dhaabatee, viidiyoo daqiiqa takkaa irratti Itoophiyaa 1,000,000 shaqqalatee deebi'a bar. Bashannanee jechuudha, algaan VIP irraa qabamee. Keenna kun diqqoo ol guddate taanaan mataa keessa gadi. Diqqoo ol guddannaan sadaqa. Diqqoo ol wanannaan sadaqa. Bakka. Maali sila balaana kana taate maali? Qiyaamana kana taate maali inni? Ganaa xiyyaara irra bararuudha ta'etti. Ganaa xiyyaara irra bararuudha ta'etti jechuudha. Ganaa. Kaayiroo naa baddu, Kaayirootu mataa gadi qabe. Gideen biyya kanatuyyuu biyya garanaaf garanaan sochoone taate malee ganaadhaa sin jedha bar, ganaa xiyyaara irra bararuudha ta'etti. Ganaa jiraachuudha ta'etti. Jaarsa moo jaarsa dayyuusatti hin heerumne jechuudha. Jaarsa dayyuusa jaartuu fi xiqqaanfatutti hin heerumne. Duba dhiirri si koomandoo ammoo jechuudha. Dhiirri si koomandoo dubartii itti gammaddee fi dubartii irraa gammadde faarsiti malee akka fooyyaan dhiirri teenna dubartiin faarsitu. Akka fooyyee osoo ati maal gootee fi sangaa feete qabattee, mana feete qabattee, qabeenya feete qabattee itti hidhatte, dhiirri si koomandoo dubartii irraa gammadde qofa faarsiti. Dubartii irraa gammaddee fi dubartii garaa isii geette qofa faarsiti. Homa barbaadde osoo ati gootee fi viillaa feete osoo ati qabattee itti hidhatte, dubartii irraa gammaddee fi dubartii irraa haayaan isii itti tole qofa faarsiti. Homa barbaadde osoo ati gootee fi jechuudha. Dubartii haayaan isii irraa tole qofa. Dubartii kabajaan isii irraa tole qofa faarsiti. Malee marqa guyyaa takkaatiin ni miti dhiirri si komandoo ka dubartii faarsitu. Irraa dhaabadhaa, jireenyuma ofii haa jiraattu bakka. Feetan follow illee hin godhinaa. Feetan jireenya isii illee jalan deemin, haa jireenyuma ofii haa jiraattu, dhiisaa bakka. Maali sila ol guddachuu dhoggitanii bara? Ol wanna jennaan accountii dhab irratti. Amma yaa Allah yaa Kariim jettee hiixattee mucattiin tuni dheengaddi tana 1,000,000 seente. 1,000,000 seente san kabajattee hin kabajanne bara. Namni 100,000 kabajata. Namni 500,000 kabajata. Mucattiin sun gammachuma ofiitiin attaantamii kun onlineii irraa buuftani. Ji'a 3 dura irra gubate. Ji'a 3 dura irra gubate accountiin 700,000 wayii. 700,000 wayii. Ammallee ji'a 3 dura accountii 1,000,000 gayuu gaheetu irra gubate. Waggaa tokko keessatti bar accountii 10tu irraa gubate. Waggaa tokko keessatti accountii 10,000. Baga jedha, kottu bayi. Kophee kottu dhalcha har'a waa dhabdu ka. Nde guyyama lamaan kaleessumaa fadha onlineii irraa bu'uu isii tuttuyyuu annaa ajaba. Isin maanumaa buute onlineii gubbaa. Nde isin rakkadhaa. Warri accountii follow 1000 qabatanii waggaa tokko zoortan rakkadhaa. Warri accountii follow 1000 qabatanii waggaa takka zoortan rakkadhaa. Warri gizee liveii seentan ofii bichaa of daawwattanii baatan rakkadhaa. Warra sun rakkadhaa. Gizee liveii seentan ofumaa bichaa akka nama of argaa keessa uf laaleetiin baheetitti baatu rakkadhu. Warri gizee ati dubbatte sagaleen tantee nama lama bira achi hin tarre rakkadhu. Nama 100 bira achi hin tarre rakkadhu. Malee isii maaltu sii rakkisa? Wanni sii rakkisu maal inni? Maaltu sii rakkisa? Jaarsi 1.1 tuqaa meeqa qaba? Accountii biraa ka follow 400,000 qabdi. Accountii ka biraa ka follow 100,000 qabdi. Inni ka 100,000f wayii qaba, 200,000 qaba. Accountiin 55 bar, garuu gochoota isin gootantu nama dabbara malee. Wantoota isin daladdantu nama dabbara malee, maqaa Oromoo dhayattaniitiin. Maqaa Oromootiin shaqqalaxaa, maqaa Oromootiin gurgurataa, maqaa Oromootiin bitataatiin waan isin daladdantu iyyuu nama ajaa'iba malee jechuudha. Bar accountiidhaa miti bar. Accountii saddeet moo sagal qabdi. Isiin mataa isiititti ka 300,000, ka 400,000 wayii qabdi, ka 200,000 wayii qabdi jechuudha. Jaarsi ka 1,000,000 qaba, ka 100,000ti jira, ka 250,000 moo akkamiiti jira jechuudha, ni beektan isin. Maqaa isaatiinuu banattanii ka follow 100,000 meeqa qabdantu jira. Sii galee? Gatii kana ta'eefi isin rakkadhaa malee isin hin rakkattu. Akkaawuntiidhaa miti kan nama rakkisu bar, gocha nama irra deddeebi'utu nama rakkisa. Anama waan kana baruun barbaada akka nama takkaatitti. Akka ciccittuu miidiyaa takkaatitti jechuudha. Sini galee baruun barbaada, maaltu jiraa? Maaltu jira? Maal inni? Wanni mucayyoon tun gooteetiin hagana hunda Oromoon tukuratii irra keette maaltu jira? Namni tukuratii irra kaaye maaltu jira? Mallaqa wayii ka karaa waraana Adda Bilisummaa Oromootiin guurame nyaatte? Mallaqa wayii ka karaa waraana mootummaatiin guurame nyaatte? Birrii nama dhuunfaa wayii nyaatte? Waraana mootummaa keessaa baate? Moo waraana Adda Bilisummaa Oromoo keessa turte achi keessaa baate? Hicciitii waan kanaa baruu barbaada bar an akka nama takkaatitti. Akka nama takkaatitti hicciitima waan kanaa bichaa baruun barbaada. Wallah samman na dhiphisu jira. Maaltu jira? Isiin geemii qabannaan ooy! Isiin geemii qabattanii jennaan. Uu jedhanii dheengadda balaan dhaabateetiin maaltu jira mara waan jiru kana mee naaf himaame, maaltu jira baruun barbaada, dhiifama wajji. Itti dhiisa, akka akkaawuntii isiidha dantaadha, itti dhiisa. Hillimaa jedhu. Maaltu jiran jedhaa bar. Mee warroonni jireenyi isii gaafii isinitti taate maaltu jira himaa mee. Gara warra irraa dhalattetti illee gaggara gallaan warra guyyaa takkatti mootummaayyuu osoo ajjeesee gumaa fixachuu dandeettu Harargee. Osoo mootummaayyuu ajjeesanii ummata ubbichattuu gumaa fixachuu danda'an. Irraa haa kanfalanii. Sagalee taanaafi. Irraa haa kanfalani sagalee taanaafi. Ufittuu warra qabaa qalaa gahuurraa dhalattee jechuudha. Ka itti hidhatte illee akkasumaa jechuudha. Kanaafuyyuu irraa isinii haa kanfalanii, itti himna, warroonni ganama galgala jireenya isii garaa jala qottani bannaa taachu nutti himaa, addaan nu baasaa. Dhukkee irraa kaasi lubbu, wallaahi dhugaa kee jette. Gizee mara mucattii miskiina guyyaa mara. Ilmoo fiduu qaban jedhaan, dhugaa rabbii. Dhaluu qaban, dirqama dhaluu qaban, mee haa rakkattu ilmoo. Koodii itti himi ati, koodii itti himi, gara deemanii kaan. No, dhaluu qabdi. Dee. Garii garii ulfaati bar rabbi jedhiiti akka waan jibicha liqimsitee kana jechuudha. Jibicha liqimsitee. Ka inshallah garaan isii kun darajaa sadi qabu jechuudha. Asit darajaa tokko, darajaa lama, darajaa sadi, darajaa afur. Fooqii darajaa afurii kana baadhatteetiin makiin ulfaa silaa jedhe. Ati hoo maal inni kan keessun maal inni? Raacha liqimsitee. Ka isii qubaantaadha. No, sanii miti, raacha liqimsitee ati. Moo buttaa gaazii mana keessaa kan madaamii liqimsitee ati. Ay, maal liqimsitee ati? Bar borceen gariin illee ta bareeddu jira bar. Darajaa afur jechuudha, darajaa afur. Gubanne, wallaahi billaahi isiniif haa laaffisu Esgaabeerii. Wallaahi isiniif haa laaffisu. Mee ati intala kootu Faayoo Muhammad Zayyatu tun.